Babaaroo fayyaa nageenyi badhaadhaa sanii jenna nam diinagdee harka qabu beesharraan kun dirma wayyalee keessatti argee namni kun gara yaaballoo kana baadiyyaa keessatti dhaladhee guddadhee dhame eenyummaa faayimu eenyu sin jedhan abbo? Waaqoo Dheengee Galgaloodha. Eenyu jette? Waaqoo Dheengee Galgaloodha. Waaqoo Dheengee Galgaloo warreessaa? Wartii Dara. Diidaraati olla kam? Olla Guyyoo Jaatanii Haagaatti kaala. Ee jammaantu wayyalee si dhufu? Wayyalee ujuma itti galte. Ee ujumaa itti galte? Ee akkamiin garan dhufte waan akkana ka gurguran kan nami heennalleen guddoo waan akkanallee heessin jiru akkamiin waan kan jalqabde kan? Anini hojii hin qabu. Ee Innaan ujumedhee waan kan marse waan kana hojjedhe. Ee akkam duub namni sirraa bibbita waan kan? Namni keenya guddoon bibbitu. Ee Immoo inuma obsanii uuman taatu waan irratti kenninu fuudha. Ee barachuma jirta. Ee. Ee jennayyee. Ee jenne akkana jajjabeessaa silattanallee inum qaba waan qabtaa'ee sirra bituu jira namni dhibiileen akkanum irra bitaa jajjabeessaa jinnaa. Horii bulii deeman siin jeen. Waaqa kuna fuula gartanii jajjabeessaa inni dirmoo yalee kee jirame akkam bahe afaan shamabarree kan cufa marashii kan cufa kan cufa nam keenallee gugurguran. Ee. Ayyee horii bulii deeman akka dassa jabaadha. Galatoo. Ayyaallee maqaan kilaallisu Toofiq naan jedhan. Ayyee wal barnoo dassa'ee jeen.